Gaafii duraan gaafachaa turtan hundi keessanii har'a deebisaa argatee jira. Wal Jamaala san jedhama. Darasaa Sheekaati Shaama Watar waggaa 8 bira ture. Akkuma kana Shaama Dabro Harargee Lixaadhaa waggaa 4 bira ture. Akkuma kana Shaama Siraaj Koloo baasanii. Egaa amma kun sagantaa isa lammaffaadha. Ani qobatuun yookaan immoo biyya keenya kana sakkaan dhufuun kun amma waggaa lammaffaadha. Deemannee jira jechuudha Halima. Warroottan online irraatis warri lafaatis warri gaafii adda addaa godhaa jirtanu ammaan booda gaafii akka nurraa dhaabdan jechuuf heena. Guyyaa sargii qofa eeggadha. Sargii yoomiidha. Sargii yoomii kanaas nutti hin baay'isinaadha. Nama gurguddaa waliin jirra. Watar biraa kan dhufan isaaniidha. Ammoo isaan biraa kan Halimni qobataru yeroo hedduudhaaf magaalaa Sombootiif illee isaanuma biraa argame. Kottaa gamtoomne tidin hordofna. Rabbi jaalane Rabbi jibbina xiqqaa fi guddaa gaarii simannaa wallaala keenyaas ni barsi.